Ashamaar kafuun daawwattoota keenya nageenyi keenya lafa jirtanitti isin qabu jennaa oduu isinitti himna. Soomaaliyaan imbaasii Itoophiyaa mooraa masaraa mootummaatii ala baasuuf akka jirtu beeksisteen. Mootummaan Soomaaliyaa imbaasii Itoophiyaa mooraa masaraa mootummaa Soomaaliyaatiin ala baasuuf karoorfachuusaa ministeerri dhimma alaa Soomaaliyaa beeksiseera. Mooraan imbaasii Itoophiyaa iddoo kana dura turetti akka deebi'u kan taasifamu ta'uu ministeerichi ibsa kaleessa miidiyaalee biyyattiif laatteen beeksiseera. Teessoon imbaasii Itoophiyaa masaraa mootummaa Soomaaliyaa keessa turuu ibsuun taateen kun Soomaaliyaanota hedduu mufachiisuun ibsameera. Kanaafuu imbaasiin Itoophiyaa iddoo duraan turetti akka deebifamu akka taasifamu ibseera. Iddoo imbaasiin Itoophiyaa duraan ture tajaajila homaa hin qabu waan ta'eef mooraa sana haaromsinee imbaasicha garasitti akka geeddaramu ni taasifna jedhe mootummaan biyyattii. Kun yoo hin taane immoo teessoon imbaasii Soomaaliyaa Finfinneetti argamu mooraa masaraa pirezidaantii Itoophiyaa keessatti akka ijaaramu gaafannaa jedheera. Ibsi ministeerichi baase kuni wal abdeen biyyoota lamaan gidduutti uumamee jabaachaa dhufuu akka agarsiisu gabaafameera. Dhimma kanaan wal qabatee gama mootummaa Itoophiyaatiin haga oduun kun qophaa'etti wanti jedhame hin dhaga'amne. Pirezidaantiin Soomaaliyaa ajajaa waraanaa lafoo biyyattii ari'aniiru. Jubilaand kan bakka bu'anis gara qe'ee galuun dhaga'ameera. Pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed ajajaa waraanaa lafoo biyyattii Daayyaa Abdullee aangoorraa kaasuun dhaga'ameera. Bakka isaanii immoo nama humna basaasaa godina Jubilaand ture Abdullaahi Amar jedhamu muudamaniiru. Abdulleen aangoorraa kan turan waggaa tokko qofaaf ture. Haga ammaatti namoonni godina Jubilaand bakka bu'anii federaalaa keessaa kan aangootti aanaa pirezidaantummaa qabatanii turan garuu waan pirezidaantii Hassan Sheikh Mohammed fudhataa jiran mormuun kan aangoo gadhiisan namoota lamadha. Duulli filannoo Ameerikaa har'a xumurama. Sagalee kennuun ammoo guyyaa boruu gaggeeffama. Walmorkii guddaan gaggeeffamaa kan ture duula na filadhaa filannoo Ameerikaa har'a xumurama. Sagalee kennuun guyyaa boruuti. Filannoon Ameerikaa kun uummata biyyattii qofa osoo hin taane sadarkaa addunyaatti filannoo xiyyeeffannoo olaanaa qabudha. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Donald Trump fi itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa yeroo ammaa Kamala Harris pirezidaantii Ameerikaa ta'uuf duula filannoo guyyaadhumaarra gahaniiru. Guyyaadhumaa kanattis gareen duula filannoo Harris gara Pensilvaaniyaatti yoo duulu Trump immoo gara kaaba Karooliiniyaa fi kaaba Pensilvaaniyaa fi Michigaanitti imalaniiru. Guyyaa dilbataa kaleessaa Harris uummata deeggarsaaf ba'eef dubbii goote keessatti waraana Gaazaatti xumura gochuuf waan dandeessu hunda akka gootudha kan isheen dubbatte. Trump gama isaatiin waliin dhahuu adeemsa filannoo irratti gaggeeffamaa jira jedhu ragaa osoo hin dhiyeessin komateera. Oduun sobaa fi waliin dhahuun filannoo Ameerikaa burjaajii hamaa uumuus miidiyaaleen gabaasaniiru. Dhaabbileen yaada uummataa hordofan filannoon bara kanaa dorgommii cimaa kan keessummeessu akka ta'e ibsanii jiru. Bu'aa filannoo bara kanaas seenaa keessatti kan baay'ee walitti dhiyaatu ta'a jedhameetu eegama. Waliigaltee Emireetota waliin qabu diigneerra jette Sudaan. Galaana Diimaa irratti buufata doonii ijaaruuf kan Emireetota waliin waliif gallee turre dhiifneerra jechaa jirti Sudaan. Biyyattii waliigaltee buufata doonii ijaaruu sana diiguuf kan dirqamnee fi gamtaan Emireetota Arabaa humna addaa Sudaan tumsaa waan jirtuuf akka ta'e akka sababaatti keessetti. Gamtaan Emireetota Arabaa buufata doonii Abu Amaama jedhamu Galaana Diimaa Sudaan irratti baasii doolaara biiliyoona 6 ijaaruuf Sudaan waliin kan waliigaltee waggaa 2 ture. Akka waliigaltee sanaatti buufanni sun kan ijaaramuuf ture jiddugala gabaa bilisaa fi wiirtuu qonnaa ta'a jedhamee yaadametu ture. Dagaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu guyyaa har'aaf jenne kanumaan goolabnaa turtii gaarii isiniin jenna.